dhaggeeffadhe garuu jecha sana ibbatti madaamii sanarraati adda baase. Yeroo mucitti ishee amanuu didee ibjiin sobannaa madaamii ishee sana waamte jecha madaamittiin sun ibsite afaan Arabiffaatiin dhiira Itoophiyaa jedhamu hunda boquu gadi cabsa. Jecha madaamin sun ibsite ijoolleen qimamoonni mana madaami bareechitanii ni beektu afaan Arabiffa. Jecha madaamin sun ibsite mucaani waamte waggaa 8 maallaqa isarratti biyyatti ergaa turte. Biyyattirree bajaaji bittee fi haa hojjetotte biyyattirree hojjechuu didee waan meeqa jalaa balleessinaani biyya kana haquma isheetiin dhufe. Erga biyya kana dhufee maal ishee jedhe mucaasan sin barbaadu ati naaf hin taatoo barbaadde fooqirraa of waraawwarii jedhe. Lamin seet naata dubartiidha haqa biraa qabdi. Haqa biraa qabdi intala durbaati. Yoo ishee hin barbaadu ta'e haqa ishee waggaa 8 nyaatee sana keessa isuma biyya kana dhufe akkamitti haqa ishee deebisuu fi dide fooqirraa gaduuf darbadde. Kalaas. Mucaan kuni gaafa nakkas jedhu maal goote jala deebitee amalaatiin madaamii isheetti rakkoo ishee hunda dura dabarsitee himatteetti. Amalaatiin manatti waamteen sin jaalladha akkas kottu waadha sii fuudha jennaan midheeffataan bukoo liqeeffataatti Oromoo. Sakassakee manuma madaamitti dhaqee bara. Eessatti dhaqa qalba fujeeraa deeme bara. Dubaa irraatii deemsa sa'aatii 3ti. Shaarjaa irraa deemsa sa'aatii 2 wayiiti. Deemeeti fujeeraa deemu. Intala bira. Gaafa inni deemu madaamin kee yeroo sichuma gadi baate jette ol seentamoon seentu hin seeni. Wayin poolisii iyyeessi qabsiisa seenennaan ol seeni madaamin dhuftee titeenyi odeessina ol seenennaan ol seeni. Ol seennaani achitti qabdee madaamin ulee dhaba qabattee barrirra naa dhaabattee jette barmucittiisu. Isaa booddee fuutee barbaree ija isaatti naqxe. Ashaboo barbaree walitti maaksi godhee qopheeffadheeratti. Fuutee barbaree ija isaatti naqxe moobaayilii inni harkaa baatu moobaayilii harkaa fuutee isaatiin dombiitti isa hiite bulchite. Isaa booddee moobaayilii paaspoortii isaa gaafattu paaspoortii isaa gaafa ittimu asiif achi socho'uun hin jiru ka. Paaspoortii isaa gaafa ittimu achi keessaa bantee nama inni janajjan. Yeroo sichumaa rakkadheen jira akkas jedhee shamarran 3 buusiseedhaan diraama 3,000 gashanii fedhan akkaawuntii irratti birrii 3,000. Ani kan nagarrame keessaa biiftuu gaafina ni qabu keessaa. Dubartii sana dhugaartu sitti hima. Baay'isaween ani obboleessa dhiiraa qaba. Abbaan kiyya dhiira, abbaa warraa kiyya dhiira. Dhiira badaamti. Dhiirri wasaqni akka kana. Isayyuu biyya dhiira jedhamu biyya saba guddaa keessatti dhalatee wasaqni dhiirri akkasii yeroo haqa shamarranii tokko haqa ishee nyaatee umurii ishee irratti fixee. Madaamittiin suni afaan Arabiffaatiin jecha isheen jettee dubbatte haamilee namaa cabsa. Waggaa 8 guutuu. Uffata uffatee inni uffanni inni uffatu caammaa inni hidhatu zinni xadhee jiraata. Isheen kana fakkaatte akkanitti jiraatti jette. Waggaa 8 mana kana hojjettee isarratti birrii gashaa turteetti. ID asiitii waraqaa hojjechiisteetti. Har'a ciniisaa irratti urgufannaan lakki yoo barbaadde fooqirraaf darbis hin barbaadu. Ammarree paaspoortii isaas suurri isaas wasta bilbila isaa keessaa hin dhibu. Bilbila isaa harkaa fudhatteeti. Hanga tumtee dhiittee gad ofirraa baaste. Ammarree madaamin sun seeraatiin akka qabamu gochaa fi jirti. Seeraatiin ammallee harka seeraa jalaa hin bahu. Kuni ilma dhiiraa hunda miti badaan. Baalageen tokko jirti. Kan shamarran keenya qalbii isaanii cabsanii, haqa isaanii cabsanii akka isheen gaa'ilan godhanne gizoo kan viidiyoo qabatanii doorsisanii waan meeqa godhanii. Akkuma laafina ijoollee keenya biyya Arabaa gadi ba'ee dubbadhu jabina isaanis gadi ba'ee irraa dubbachuu nan qabaa jechuudha. Viidiyoo kana namni kamiyyuu koppii linkii riipoost sheer haa godhu sirriitti barbaachisaa waan ta'eef utuma na laaltu riipoost koppii linkii sheer godhi waan sitti hir'isullee hin qabu. Mallattoo dawwaa asirra jirtu kana balleessi. Rakkina hin qabu waan sitti hir'isu hin qabu waan ta'eef isiniin jira. Buleettiin keenya isin asirratti argitan kuni
Madaamii reebdee manatti cuftee damuu sa'uwattee gargaaraa isiniin jechuu hin ufne jechuudha. Narraa addadhaa jechuudha. Ajjireen kun akkuma asirratti argitan biyya Arabaatii galtee gaa'ela godhattee maatiin isaaf maatiin ishee walitti dhufanii karaa seera qabeessa gaa'ela godhattee gara Dubaayitti deebitee jechuudha. Haa ta'uyyuu malee abbaan manaa ishee sun birrii Dubaayii teessee isheen itti ergitu olii gadi hin godhin baajaajii nan bitaatii baajaajii kanaan hojjedhuutii na gargaarii jireenya keenya boriif tattaafanna jetteeni baajaajii birrii 500 bitteefi jechuudha. Baajaajiin ol ka'ee ture yeroo darbe tokko amma reefidha malee inni qannasee jechuudha. Egaa isheen birrii 500 bittee baajaajii sana dhaabee mana puulii oolaa jechuudha. Ammas fala dhabdee waggaa 2 kontiraata ishee xumurtee kontiraata biraa eegaltee haala itti jirtu kun naa ta'uu dide gara Dubaay kottuuti na wajjin hojjedhu waggaa 2 hojjennee gara biyyaatti deebinee jireenya keenya jiraannaa jettiin tolee jedhee Dubaay dhufaa jechuudha. Dubaay dhufee booddee dubartii biraa jaallataa jechuudha. Mucattii kanaa wajjiniin mucattiin kun aarsaa hedduu kaffalti baay'ee obboleessa isaaf manni irraa diigamee jennaan obboleessa abbaa manaa isheef mana ijaartee obboleessa abbaa manaa ishee jechuudha. Obboleettii isaa biyya jirtu gargaartee obboleettii isaa akkasuma kan biraa Dubaayitti fuutee Dubaay hojjechaa jirti jechuudha. Kana jechuun maatii isarra darbitee maatii isaaf iyyuu aarsaa hedduudha jechuudha. Mucattiin kun kan isheen kaffalte. Sana booddee gurbaan kun erga haala mijeeffatee booddee mana kana dura otoo gaa'elan godhatiin dura bitattee ijaarratte mana birrii miliyoona 1 ol baasu sababa ID'ttiin hojjechiiftuuf sababa birrii Dubaay birrii 10,000 jettee gwaaddanyaa isheetti akka kennaatti jechuudha. Birrii 600 gurgurtee birrii 10,000 ID irraa hojjechiifte jechuudha. Birrii 10,000 birrii Dubaay birrii Itoophiyaas namti kaalkuleet godhaa jechuudha. Sayyuu ajjireen duuriyyeen mana puuliitii isheen fuutee Dubaay geessite sun ID mataa kootiin malee kaampaaniin hojjedhu ittiin jedhee jechuudha. ID'n dhuunfaan immoo hammam akka inni wal caalu baay'een keessan hin beektu jechuudha. Sana booddee erga kana hundumaa sirreeffatee booddee mucattii kana hin kaadee jechuudha. Siyyuun barbaadu jedhaanii jechuudha. Ofan ajjeesaa fooqirraaf hin darbadhaa ofan falaxaa qoricha dhugaan jenne mucaan kun ajjireen jechuudha. Asirra na jirta. Otoo carqiidha ta'ee gogaan kun luqqee namaa kennama ta'e asitti uffisaa jechuudha. Maaliif beektaa? Of taatee, of kabajjee, eenyummaa kee dursitee of kennite waan ta'eef baay'ee tokko natti tolte jechuudha. Jechuun ittiin si ibsuun qabu dhuguman siin jedha. Maaliif takkaa duute waan ta'eef mucattiin kun takkaa dafqa ishee dhabdee dafqa ishee miti. Umurii ishee dhabdee dafqa ishee dhabdee sammuu ishee dhabdee waan ta'eef of ajjeesuun isheen barbaachisu. Qoricha dhuguun isheen barbaachisu. Isheen garuu dhiistee sadhettee akka carraa ta'ee guyyaa tokko mala kana waaqumatu keessa ishee fide malee kana namni taa'etti naafuu naan dhufu ammoo wanti kun jechuudha. Ana mataa koof naan dhufu. Achi madaamiin koo iddoo biraatti tasaaffartee jirti. Koottuu wajjiniin turraa mana madaamii jettiin jechuudha. Kontiraata ishee teessee ajjireen. Gaafa qorumsaa hamaa sitti fidumee waaqayyo jabina wajjiniin jechuudha. Inni sitti fidu. Viidiyoon kun yoo dheerate amma dhumaatti dhaggeeffadha. Sana booddee mucattiin kunii koottu jettee iddoo mana isheetti waamtee kilaasii isheetti gashitee gaan dheerata viidiyoon kunii kilaasii isheetti gashitee madaamii wajjin wal gargaartee wambariitti hiitee jechuudha. Barbarree xultee qunciftee jechuudha. Bilbila isaa harkaa fuutee tokkoon dubartoota inni wajjiniin haasa'u itti bilbilchiiftee birrii 3,000 akka isaan gashanii fi gootee mucaa lahaxxessitee bilbila isaa harkaa fudhattee gaggeessitee jechuudha. Viidiyoon kun akkana ni ariifadhee isinii hojjedhe kana isinitti fakkaatiin baay'ee jechuudha. Kan orderii isaa eeggate kan seeftii isaa eeggatedha. Mucattii kana dhugaa dubbachuufanii akka carraa ta'ee carraan ittiin ishee argadhu qabaadde jennaan habaaboo tokko na biraa qabdaa jechuudhaati. Habaaboo tokko fidee washkatan sii godhaa jechuudha. Kana jechuun nama miidhuu keetu sirriidha jechuu koo miti. Of taate jechuudha. Ofitti amanamummaa keetiin otoo miidhamtee jirtu miidhama kanarraa boornan fayya jettee murtoo mataa kee waan murteessiteef baay'ee natti tolteetta jechuudha. Baay'ee natti tolteetta mucattii kanarraa barachuu qabdu hundi keessanii jechuudha. Waan hin jedhu na dhugaa.